jajjabeessa dhugaatti jiraachuun ilaalcha of galcha dhugaan jireenyaa ibalman namaatti bu'uura waan hundaa hundee nagaati bilisa baasaa dhugaan jajjabeessa dhugaatti jiraachuun ilaalcha of galcha dubbiin waaqayyoo kun uumama hundumaa inni utubee jiraachisu baatee irraan ga'e anaaf si biratti yoo kabajame nuu tola. Kanaafuu amma dhugaa miti malee hin gurgurin jedha ati immoo keessa keetti amiin jecha tole jecha dhugaatti jiraachuun ilaalcha of galcha dhugaan jireenyaa ibalman namaatti bu'uura waan hundaa hundee nagaatti bilisa baasaa dhugaan jajjabeessa dhugaatti jiraachuun ilaalcha of galcha dhugaa biti malee hin gurguri beekadhu malee hin dagatin wanti tajaajilatu danuudha nama wallaalchisu baay'eedha dhaabattee ofii qajeelchisi jireenya wal mammakeen jiraatin laaliin garagaltee duuba kee jireenyaaf si waamee waaqayyoon kee hin dagataa jireenya rakkataa jirenya rakata amantitti gaabii akkan taane beeki amantitti gaabii akkan taane beeki deemsa kan jalqabe baay'eedha kachoona eegalee daluudha karaa ga'eetiin cabsate obsa dhabeeyyoon bullaafate
Adeemsa kee waaqayyo kee wajjin godhu of kenniti wangeela isaatiif jiraatu warra adeemsi isaanii waaqayyo wajjin ta'e hin kutamani duuti goonii yoomirra ga'e sanyiin keenya warri adeemsa isaanii gooftaa wajjin baratan kaan isaanii du'a boonii yoon argin kan kutaman sababii isaan guddaan adeemsa isaanii gooftaa wajjin baratanii isaaf jiraatanii waan biraa miti. Kanaafuu har'as dubbiin waaqayyoo ergaa isaa nutti himaa jira. Dhugaa miti malee hin gurgurin. Anjalaki sudanura dari bapak baik nama duga bubureda ada bawa curhat koda kuni gereja dia dapat ganggaru kasmiti kabajamah walbakade naman nibu imbe kama ganggaru kasmiti kabajamah Sini buwali wala sakani wali bakat ganggar madu subata kana kesat sini sini buwali wala sakani wali bakat gangire nyai kan manamati Wanda kenagati Nisa basa nugari gajabesta Waldaan utubaa dhugaati. Waldaan utubaa dhugaati. Dhugaa karaa Kiristoosii fi ergamootaan mul'ate kana ol kaasee kan mul'isu yoo jira lama kana gubbaatti waldaan. Waldaa biratti dhugaan bannaan eessattuu hin galu si biratti dhugaan hin badin. Maali kana too dheeressanii hin jedhanii maal ta'a? Ameen. Amen. Dhugaan si biratti hin badin. Amen. Jireenyi si biratti hin badin. Amen. Keessumaayyuu ati tajaajilaadha. Afaan waaqayyoo taatee yeroo kanatti waamamtee carraan sii kennamee jira dabareen kan keeti. Bara dabareen si qaqqabe kana keessatti dhugaan waaqayyoo si biratti hin badin. Amen. Si biratti dubbiin waaqayyoon jal'atin ati utubaa dhugaati. Jalannya waaqayyoo haa ta'u. Isin jaan asumaan itti dabarru.